sirbaaf yeedaloodhaan geerarsaan ol kaasna isa kana gochuudhaan warra sobaan maqaa Itoophiyaatiin daldalan karaarraa maksaa Itoophiyaummaa deebisnee ol kaasna Itoophiyaummaa biyya badhaate biyya bilisummaaf walqixxummaan dimokiraasiin keessatti dagaage dhugoomsuudhaan dhaloonni kun seenaa haaraa ni hojjeta. Kanas akka gootan shakkii tokko iyyuu hin qabu. Baga gammaddan baga wajjin gamman fardi keenya adawaa ture har'a ammoo as Finfinnee hora Finfinnee irra jira. Hora Finfinnee irratti garmaamaa jira. Faandiyyaan isaas hundumtuu barbaachisaadha magaalaa kanaafi. Hunduu hin barbaachisaa garmaamaa taphadhaa gammadaa seenaa haaraa hojjechaa seenaa abbootii keenya irraa barachaa seenaa haaraadhaan fuulduratti deemna. Itoophiyaan ni guddatti, Itoophiyaan ni bilisoomti, Itoophiyaan badhaadhinni ishii ni mirkanaa. Itoophiyaa keessatti dimokiraasiin lafa qabataa, walqixxummaan lafa qabataa. Sabni hundumtuu Itoophiyaummaa of keessatti of arguu